keessa waraqaa jira. As keessa waraqaa jira. Waraqaa natti jedhama jechuudha. Waan isatti godhamu isin agarsiisa. Tokkoffaa. Meeshaa qopheeffame kanatti zayitiin naqanna. Zayitiin malee zayitiin akkasumas shunkurtii jechuudha. Shunkurtii naqanna. Achirraan immoo xumaatamii naqanna. Xumaatamii habbaa lama gurguddaa qabaatan hin gayaa. Shunkurtiillee habbaa lama gurguddaa ni gayaa. Inni kun immoo badduun isiidha. Inni kun immoo kasbaraadha. Nyaata hedduu biyya Arabaa kana keessatti doolaa Arabaa keessatti jaalatamaa jechuudha. Walmadam kana goonanii akkuma shiftitti silaafte jedha. Kun immoo dibsirummaan jedhama. Dibsirummaan. Isinii gimmaasha xiqqoo dabarsanii naqatanii achiin booda loonitti naqatanii gimmaasha Nuti sarminu roro itti marsine salphina yaa qeerroo. Achiin booda kun filfil asuuti. Gaafa dura seenuu mataan gadi jedhee biyyaan araarsaa biyyoon ta'a jedhee nuti sajinaa dhaabannee harka qabannee falmannee. Firee takka hunda immoo lama isaan maal waan jaalanneetu. Shirri kan saa jala duraa jaalaa. Asha booda soogidda jechuudha. Kana diga mada. Booda asitti kallatanii kana kajamaa eegadeer. kaasii tokko haasaa Kana kaguutama hawaas. itti naqatan jechuudha. Kana kadasaa boogaloo. Gootota kumaata madamnee. Achiin booda waliin dhufna. Sareekeetti guddisa barnama nyaatu galee nuti galteetu manurraa nyaatee nu nyaatee bakkee dhuftee bari wallaaltuu kiloo. Si bareessa nyiinamta nyaata uukee of Maatiin Ooduraatis maatii Kiroomii dabalatanii akka maatiin hin jirretti immoo Korona maali gadi maa gurgurumaa kan saba maaliifin bal'aa waan fite loomii korona waan suma. qabuuf baay'ee soorata hin barbaachisu xiqqoo itti goosanii jechuudha. Nyaata baay'ee jaalatamaa waan xiqqoo takka riyaal hedduudhaan bitan waan ta'eef waggaa kana mana keessatti gootan hedduu takka jaalatanii. Akkasumas asitti aansitanii waraqaa kanaaf xiqqoo isin Nuti tokko taanu malee saneenyutu hiikaree silaa dhugaa dubbannee qawweena naanneffatee qaadiinni sodaa qawwee sin qabnu guyyaa ji'ootu mallakoofnu hinduu kayya keerroo kafaarda keenyaate atee qabee birbirsa boorotitti keenya barjedhee dubbannaan. Baatee citii keenya jetteetu galaafatte kichuukoo. Tataa baatu tatee ilmi sittuu
tokko taanu malee sana eenyutu furaree taataa baatu taatee ilmi situu kan diree nuti tokko taanu malee sana eenyutu hiikaree harsaa hedduu kan ballee jijjiiramas nuti itti miidhame amaree buna galee dubbii Ikiraatiyaa kanarra gaansa jijjiiramni rasaasa kan eebbisaa qalatee daandii galaan bargaddaa balatee obsaaf garaa tolakaa shiraa dhagaa dura wallaalu waanaa nyaatu ajaalu namni keenya baatee biyyaaf kan taate aarsaa badeera dhugumaan kee dhalootumatu baasa dhugaatti gadiini kee si biyya bilisoomsa dhugaatti gadiini kee si saba bilisoomsa dhugaatti gadiini kee si biyya bilisoomsa. Bishaan danfistanii bishaan biraa salsaa itti dabaltanii baay'atanii tokkummaan isa Nafxanyaan diina Oromooti. Kaleessas diina Oromooti. Hardhallee diina Oromooti. Gara fuulduraattis diina Oromooti. Akka wallaalummaa yaada Hacaaluu Hundeessaati. akka malee itti baay'isuun hin barbaachisu maaliifin kun jaahizummaa rozinis ta'ee bilchaata waan nagga'anii bishaan waan Lolaatan naqa jettee boora'uun taliilofne galaanaan mari'atte kan naachaan haguugamte nu nyaachisuun jurjurtee dhugaa sabaa gurgurte sirriitti dhuftan jechuudha boolli duuban nuuftatte kanuma keetti bultee mataadhaan lista bultee dhiiga keenya lolee dhugaadhaaf dachee guute maaliif isaaniin kun barbaachisaa lafee kan keenya kinoorii ijjatiif taasisnee ushuruu jechaa tobaannee galmaatti geesse barbaachisaadha isin booda ni cuftu jechuudha bultee too keessa barraan suura bulguu argitee kaaftee too haaromsitte fuuldura kan kee keessee dhugaa qeerroo dagattee kan soddaa kee yaadattee hojii kan saatti bufte hin deebinu duubatti ofittuu karaa cuftee tarkumaan of darbite kayyuuti jalqabaa daandiin inni baase maal dabadabaa ilmatu irraa daalee bar ilmi ilmaa caalee gidduu lixee tapha sammuu taphata nuti sarmeen ururroo itti marsinee sabbisna yaa qeerroo gaafa dura seenuu mataan gadi jedhee ambiyyaan araarsaa biyyoon ta'a jedhee nuti isa cinaa dhaabannee harka qabannee falmannee Meetu badalala shirri kan saajara dura chala. Meetu badalala shirri kan saajara dura chala. Imanaan qaba kawarra lubbuun darbanihi kawarra lafee dhabanihi kawarra garuu dhabanii warra lubbuun darbe hawaalee. Diga kan jira dame barbane, kana kana diga mada.